Ijoollee tiyya, mee dhaga'aa waa isinii hima. Ijoolleen durii abbaa luka dhixxee, haadha luka dhixxee, du'aayii irraa fudhattee garamaan abbaalleen du'aayii godhee fi haatillee du'aayii gootee akkasitti nullee as geenne. Ta zamana kanaa waggatti yeroo takka maal day, maal bada father day, mother day jedhanii waggatti yeroo takka gadi baasani waa hin bitaniifi abbaan yaamun dhageettu, haati yaamtun dhageettu. Guyyaa takkattii san hoggatti gadi baatee suuraa fotoo wajji kaatee bada maalii kana eennuu baraa fesbuuka moo maal jedhan kanarra fotoo achirra laxxafti. Kuni maal deeyi abbaa eennu deeyi jedhan kuni marti isaa nu durillee hin beennu, aadaa keennaa miti. Amantitti illee hin beeynu, amantii keennaa miti. Waan barri nutti fide, waan aadaa ormaa finnee ofirra guddifnee, waan aadaa ormaa ofii barannee keenna gannee, haadhaa abbaa keenna na arga'aa fi fotoo wajji kaanee miidiyaa baraa irra gallakkifna. Maal qaba? Odoo akkuma miidiyaa irratti argisiifannu kana haadha abbaa keenna ganamaa galgala waan isaan jedhan dhageennee, luka dhinnee fi dadhaban sirerra keennee, yoo isaan gargaarsa barbaadan gargaarsa goonee fi hajaa isaanii osoo guunnee fi du'aayiin abbaan isinii godhu, du'aayiin haati isinii gootu boruufillee har'a jiruu teessaniifillee bal'oo silaa isinii taati. Du'aayiin ormi alaa laalee feesbuuka gubbatti hay mucaa san, hay intala san isiniin jedhu du'aayii keessa qulla'aa. Du'aayii isinitti hin qabanne argachuuf jecha haadha abbaa keessan hin fafakkeessinaa. Yoo dhugaan haadha abbaa keessan jaalattan ta'e, yoo dhugaan haadha abbaa keessanii ka ergamuu heddan ta'e, waan miidiyatti argisiiftanirra waan mana gootantu isinii caala. Ergamaa fi haati teessan mucaa kiyya yoo isiniin jette jalaa awwaadhaa. Abbaan keessan ilma kiyya gadi bahi, horii san naa dachaasi, carqii san naa miicci, mee har'a dadhabee luka naa dhiqi yoo siin jedhe, tole aabbaa kiyya jedhaa. Luka dhiqaafi, waan isaan barbaadan godhaafi, mataa dhungadhaa, du'aayii irraa fudhadhaa. Du'aayiin haadhaa abbaa hin argamtu akka laayyot, keessattuu ta abbaa akka laayyotti hin argamtu. Haati yeroo mara namaa guutti. Haati yeroo mara du'aayii namaa gooti. Kanaaf ijoollee tiyya, waan ani isinit dhaamadhu. Na arga'aa fi guyyaa abbaa jettanii kabajjanii miidiyaa irra ol hin baasinaa, ka sobaa. Yoo dhugaa ta'e guyyaan hunduu guyyaa abbaati, guyyaan hunduu guyyaa haadhaati. Guyyaa maraa kabajadhaa. Yoo dandeettan abbaa keessan haadha teessan bakka isaan bashannansiisu, waan isaan gammachiisu godhaafii. Kanaan ala ilmi guyyaa takka achi garagalee abbaa ofii ilaalee hin beenne, intalti guyyaa takka achi garagaltee haadha ofii ilaaltee hin beenne. Guyyaa san kabajuuf jecha waan qabduu fi waan hin qabnellee fuutee miidiyaa gubbatti of argisiisuun safu'u. Aadaa keennalle'ee miti, amantii keennalle'ee miti, irraa of eegaa ilmaan tiyya. Isiniin ta'u irraa of eegaa. Rabbi karaa sirrii irratti isin haa qajeelchu. Rabbi aadaa ormaa jalaa isin haa baasu. Horaa, dagaagaa, bulaa, deebanaa.